Aha aha akkasa aha obboleetti aha akka dhiiraa. Ijinni mimi maakiidhaan akkas jedhee beeku. Achi garagalee akkana ta'ee, as garagali naan jaanii garagalee, taa'i naan jaanii taa'ee, ka'i naan jaanii ol ka'ee yoo jiraate ani. Achirratti haa kijibdu, haa kijibdu, rakkoo hin qabu. Garuu uummata keenya harkaa fiduu harkaa immoo ba'uun hin danda'amu. Maa teessaa? Yoom argine? Yoom argine? Koo ilaalaa jirra miti moo ka'i? Kun rakkoo hin qabu. Sirratti qofaa miti kan jalqaban. Garuu kan rakkina guddaa qabu immoo maa inni jennaan jarri Harargee yookaan dubartoonni Harargee maaf ijoollee keenya isa biyyummaadhaan garuu waan hin taane keessa galchitu. Kun waan cimaa dhugaa waan karaa akka qaldiitti ilaallee waan darbinu miti. Aboo rabbuma kaaliqa sodaadhaa, shamarran keenya ka Harargee kun rabbuma kaaliqa sodaadhaa, faayidaa alan godhinaa ijoollee teenya ta Harargee tan ani kutaa biraa nagarre. Ijoolleen keenya balaa tokko itti dhufu yoo namaa wal loluu barbaadan akkamitti danda'an isa biyyummaa kanaa waan hin taane godha. Ijoolleen Harargee garuu sabiyyii qofa osoo hin ta'in sheekallee kan balleessaa jiran jira. Sheekni guddaan ergasii akkas turan. Yaa kan nuti hoggaa maasiyaa hojjannu maleeykan galmee teenya barreessitu. Yaa salphina nurratti katabamtee jirtu. Har'a garuu ati sheeka jaalala keessa galchite wanti ati ittiin godhin hin jiru dhugaa. Sheekni har'a duu deemanii wanti jarri hin ta'an hin jiru. Yoon dhugumaan onnee irraa si jaaladhe, siif jecha maqaa siin dura maqaa ustaazaa kabajaa fi ulfinaatiin qaba. Yoo kanumaan siif jecha kanin dhugumaan jaalala teetii maraadhu taate, bismillaahi rahmaani rahiim, onnee na cabsite sareen dhiiraa moggaateen bahin. Namuma waa'ee bultiidhaa sitti hasaasu. Yoo akka tasaa Rabbi walitti isin fidellee wal bira isin. Dhugaadha, namummarraa gaafa isaan ba'an. Namummarraa ba'e gaafa kamii ba'e eeyta? Jaalala keessatti gaafa naa fi sii wal bira dhufnerra ati jaalala tiyya gaaf san akka ammaa kanaa. Akkas namummaa keessaa kan baaste, sheekummaa keessaa kan baastee fi TikTokii irratti akka barbaadan namoonni akka arrabsan kan goote jaalala kana. Jaalala kana immoo kan fide ijoollee isaati. Kichifchifii ilkaan kichifchifii. Harki yoo wanti ta'e itti ba'e dawaatti barbaadama malee ofirraan kutamu. Kanaa jennaan ijoollee keenya abaarreen balleessinu, gorfannee deebisna mali. Kanaa jennaan sheeka keenyas gaafannee turre, akkamitti dhiifama gochuufii dandeessu jennaan. Maal Dhiifama si barbaadda? gochuudhaaf na ijaan wal arguudhaan qaba. Yoo ijaan hin argine dhiifama naaf hin gootu. Wallah billaan godhu. Jiruun tante sitti akkanumaan si haa tursiisuun ja'a. Ustaaz, ijaan wal argitanii maal gochu? Waan ati yaadde miti. Dhugaa Rabbi, waan ati yaadde. Waan keessa hin jiru. Waan ati yaadduudhaaf waan keessa hin jiru. An waan naasiif malee waan ati yaaddu maaltu na dhibe yaadni isa. Gubanni gubanni. Ustaazni akkas jedhanii jiru. Abaarsa kanarraa immoo wal arganii tu rakkina jaraa furanii jedheen anis nan yaada ture. Entranceiin bara 2018 har'a yookaan eda galgala gadhiifamee ture. Eda galgala yeroo gadhiifamu kana keessatti immoo ijoolleen keenya akka Itoophiyaatti sadarkaa olaanaadhaan kan xumuran baay'eetu jiru. Haa ta'u malee ijoollee tokko tokko immoo yeroon argu keessatti baay'ee garaa na gubatee ture. Ijoolleen tokko tokko qabxii jarri galmeessisan baay'ee kan nama gammachiisudha. Kawsar. Oh. ሰራልሽ ከውሰር ፈተና ውጤት ቶሎ ተገኘ እ እ ሰራልሽ አወታ እኔ ሰራልሽ ሰራልኝ እኔ። እሺ አሳየኝ። አይንሽን ጨፍኝ። አቦ መሐመድ በኋላ ታዝገኛ። አይንሽን ጨፍኝ። እሺ። አይንሽን ክፈች። እስቲ አይኔ አይደለም? አዎ። እንኳን ደስ ያለህ። Qabxii 500 ol galmeessisiistee abbaa manaa si gammachiistee jirti. Haa ta'u malee, faallaa kanaatiin ijoolleen tokko tokko immoo yeroo isiin boossuu keessatti, yeroo isiin amaanaa maatii kootiin nyaadhe jettu keessatti baay'ee garaan nu gubatee ture. እናቴ ይቅርታ። Haa ta'u, qabxii 292 jechuun remedialii ni galcha jedhee abdii guddaan qaba. Remedialiin 200f wayirraa kaaseetii alan ammoyyuu gad dhufuunsaa waan hin oolledha. Mucaan ammaa remedialii galtee jirti. Haa ta'u malee immoo akka kana galuu siin baramne, garuu ni galte jedhee abdii guddaan qaba. Haa ta'u malee, akka kanaatti boo'uun barbaachisaa miti. Ooruuta. Barumsa jechuun ikkoo deemtanii nama jalatti yookaan mootummaa jalatti ramadamtanii hojii argachuu qofaa miti. Barumsa jechuun wanta sana achirraa baratan waan baay'eetu jira. Jireenya namni waggaa 50tti cinqamu isin waggaa 5, waggaa 10 keessatti akkaataa inni wanti sun itti argamu kan isin hubattanii achi keessaa baatanudha malee, kalaqa adda addaa kan isin uumtanudha malee, karaa danuutu jira. Namni isin akka addunyaatti argitan hundi barateedhaaf miti bakka sana kan inni ga'e. So kanaan booda haalli jireenyaa iyyuu baay'ee salphataa ta'aa deemaa jira. Dijitaaliidhaan yookiin immoo skilliidhaan waa baay'ee baratanii kanaan booda jireenya keessan kan isin fooyyessitanudha malee, akka kanaatti kan isin teessanii boossan gizeen qabdan waliigallee. እሱን ተወው፣ እሱን ተወው። እንዴት ነው ከዚህ ውስጥ አንድ የማይመልሰው? በመድኃኒዓለም አንድ አይመልስም። 2003 እንዳለ የሰው ልጅ ሙሉ ይሳሳታል። ሙሉ መሳሳት ይቻላል አይቻልም? ጌታን እኔ አስይዤ እገባለሁ። ያማል። Economics 0? No, that is 0 እንዴት actually ያመጣል? እንዴት 0 ያመጣል? ተቀምጦ ነው? Faint ሰርቶ ነው? ሲያየው ፈተናው አልገባም እንዴ? ስጋው ብቻ ነው የገባው፣ እሱ የለም። ያማል። ስማ ገብቶ ባለቀ አንተ ሰዓት እንዴት ነው ነው የሰው የገባው። ልጅ እየተጀናጀነ ነበር። Mucaan kun barnoota gaarii keessaa barnoota zeroon ni fide fe'itu jira. Zeroon akkamitti akka inni dhufuu danda'u hin beeknu yeroo isaa. Mee qabxii isaa guutuu alaan. ትንሣኤ ተክሉ ለጲሶ ከድንቆላ ትምህርት ቤት በድምሩ ከ620.67፣ average ከመቶ 3.45፣ እንዲሁም እያንዳንዱ ኮርስ እንግሊዘኛ 8፣ mathematics ከመቶ 1.67፣ scholastic aptitude test 5፣ ጂኦግራፊ 2፣ history 4፣ እንዲሁም ኢኮኖሚክስ 0 በማምጣት የ2018 የ12ኛ ክፍል መግቢያ ፈተና ዝቅተኛ ሪኮርድ ሆኖ Zeroon akka inni itti dhufuu danda'u qofaan barre, zero asirraa akka itti dhufuu danda'u hubachuu qaba. Maaliif? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu? Nagaa, fayyaa? Niwukileeriin addunyaa kanarraa wantoota powerii qaban keessaa isa tokkodha. Inni lammaffaa irratti immoo kan argamu maayini makeupiidha. Makeupii ijoollee dubaraa. Amma wallisaa jiru dhugaa rabbicha. እኔ የገንዘብ እንጂ የመልክ ችግር ያለብኝ አይመስለኝም። ትንሽ invest ቢደረግብኝ አበባው አበባው። Annaaf galaan jiru. Mataa murachuu deeme jedhaan ture, durba teenuuf argame. Makeupiidhaan addishana. Bakka rabbiin ija gurra siifa kennu malee bareedinni rakkoo hin qabu miti. Eewu takka siin jedhe. Manaatii kaleessa warra deemtee galgalaan isaa 12tti bilbileetifan lubbuu dafteen galtu lixeetiin jedheen. Jennaan achumaan amma cillima kanaanan dhufaa buleenaan jette. Bakka erga bulte anuu waxii godhadheetan irbaata nyaadhan jedheen. Nan dhufaa naan jette, maal mana warra keetiitii motii bulennaan zayitii fixuufi. Ay, waan biraan yaadina. Zayitii jennaan zayitii tokko qofatu jira. Zayitii isa kamtu jira? Isa waxii ittiin qopheessan qofa. Isinitti agarsiisu. Isa kana. Zayitii jechuun isa kana. Waliigallee zayitii haala biraatti yaannaan akka jannatan galee asumaan baradhu. 500 sii kenna, eessuma kee kabalituun siin jedheen kabaltaa. Birrii 500 jedheemu. Maatii guutuun meeqa? Maatii guutuu maal gochuudhaaf? Eenyu? Nagaan galu. Akka faami? Fayyaa. Jirta? Warra keenya naa deemu jechuudha. Really? Okay. Ani fiifu kilaasii takkan qaba, eessa bultaa duuba? Kilaasii takkitti mataa keessa jiru lafa. Naa ka tole immoo. Maal rakkoo maal? Okay, ayyee kosiniya. Rakkoon qabu. Yoo naamusa qabaate. Ifaan duraan ibsi. Dukkana akkamiin rafnaa? Aadaa dukkana malee hirriibni nama dhufaani. Awwa kan nurraa deemee ati baala geera wallaahi. Hayi naa ka'ee nurraa gabbaa'e. Ayi maal ifa dhaaf hin jee? Ifaa maaliif hin dhaamsa? Haa si dhukkubaat hayi gabbaa'e hayi deema. Hayi kilaasii takkitti kanan qaba siin hin jenne. Deem gabbaa'e kutaa. Akka nu kun. Baay'ee ganarraa deemiti. Ajaa'iba. Nama dandeessi ifaan boba'aa akkamitti rafiitti nama qaba. Bakka silaa bulchitee miti ifaanis dhaamee. Ishi namoonni baay'inaan kan dubbataa jiran keessaa yeroo kana keessatti dubartoonni Harargee ijoollee dhiiraa sabiyyii waan hin taane keessa galchaa jiru, gudeedaa jirus jedhamaa jira. Wanta waan hin taanetu haasa'amaa jira. Wanti kun dhugaadha. Amma sirraa baruun dhufe. Jiil. Tolche bareeche umaanii ilaalteen kuftuu barjaanii. Tolche bareeche umaanii ilaalteen kuftuu barjaanii. Taakka isii. Wanti kun haala salphaadhaan ilaalamaan jiru. Yeroo kana keessatti namoonni baay'inaan dubbataa jiru. Aboo rabbuma kaaliqa sodaadhaa shamarran keenya ka Harargee kun rabbuma kaaliqa sodaadhaa faayidaa alan godhinaa ijoollee teenya ta Harargee tan an kutaa biraan agarreen maaliif akkana obboleessa keessan ajjeesuu feetan akka ijoolleen poolisiidhaan nama firraa dhorkitu feetanii osoo humna qabanii haa dardaranii yoo dhiiftanoo ijoolleen tun haa dardartu yoo dhiiftanoo ammatuu nuti namuma himachaa oollaa akkami yoo namni kabale akkamiin nama firraa kabalan. Poolisiidhaan silaa biyya jiraatanii xeenaa xaabiyaa deemanii nama firraa dhorkan asi biyya namaa keessa daa'ima fuutanii hoggaa kana gootan haatiin immoo of eeggattii bara. Rabbi sodaadhaa moo rabbi sodaadhaa moo kutaa biraattis nama garraa obboleessa ifiitii naasuu qaban dhiiraa. Inni nan argi dhugaa rabbi isaa dhiisa. Sabiyyummaadhaan akkas nun godhina nun balleessina. Nun guriidina sabi. Kan du'e obbaafatee jedhe Haceen. Garuu isin maaf akkas garaa namatti jabaatu? Sabiyyummaadhaan akkas wal gochuu keenya wayii maaf sabiyyummaa jireenya keenya balleessitu isin? Kanaan booda namummaa keessaa ba'aa deemaa jirra. Jechuun jireenyi keenya maal waliif hayaan nu badu. Eshi achuma keessaa immoo tokko qabnee gaafanne. Fireendii sadii qabdaa jennu. Sadeen keessaa tokko mana sireetti si yaame, tokko mana dhugaatii lallaafatti si yaame, tokko hoteela nyaatatti si yaame mana nyaataa jechuudha. Sadeen kana keessa kan bira dhayita. Kan bira dhayita. Kan biran dhaqa. Kan mana siree biran dhaqa. Maal gochuudhaaf? Dhugaa rabbichaa nu dhiisa. Sabiyyummaadhaan nun balleessinaan. Namoonni yeroo wal fuudhan waan baay'ee agarree jirra. Haadha warraa abbaatiif yeroo wanti baay'ee kennamu agarree jirra. Yeroo kana keessatti immoo Sabriinaadhaaf wanti kenname waan ajaa'ibaati. Sabriinaa Abraahim mahriin si'i Umraa geeysuu tahuu irratti wakaalummaa kiyyaan Fahmii si heerumsiise. Sirraa qeebaladhe. Sabriinaa Abraahim mahriin si'i Makkaa Madiinaa geeysuu Umraa geeysuu irratti wakaalummaa kiyyaan si heerumsiise. Sirraa qeebaladhe. سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا Sabriinaadhaaf akkasitti umraa geessuudhaan walii galanii jiru. Umraa geessuudhaan akkasitti kan baay'ee kan namatti toludha. Gammachiisiin kennuurra birrii deemanii kennuurra akka kanaatti waan guddaa hojjetanii waan seenaa qabu hojjetanii dabarsu. Ijoolleen musliima hin taane immoo yeroo wanta kana agartee dhageessu anis musliima ta'uun barbaada. Musliima ta'ee tan abbaa manaa akkasii argachuun barbaada jedhaa jirti. Abbaa manaan barbaada ramee as keessa shaadaan agarsiisaati abbaa manaa barbaada. Okay, ashhadu. Inde akkasumaan qabamaa wanti ta'e utuu namaa Maarree heerumu barbaaddaa miti islaamoyte? Inde utuu waan isaan barin immoo. Maa duuba fuudhaa akkam taata akkamitti si fuudhan ree? Okay, asumaa jedhe siif filatte kaa. Jechuun inde akkanumatti bowwaatti gara nama buustu bori kuwani. Akka ati barbaadde hin argatta. Akka ati sagadan hin beeku bar. Maa sagada maal godhati fuudhaaf deemta sagadaaf deemta heerumaaf deemta. Irrif abbaa manaan koo yeroo sagadu dhaabbadheen laalama. Wayi. Maal goota ree? Maal jechuu isin haa rakkoo qabdan ibboo isin. Rakkoon qabu ani wallah waan takka rakkoon qabu. Ani fuudhee horii baradhee dalagadhee galee nyaadhee ciisa mana kiyya jira. Maa Waan jaartiin jedhe okay. jaartiin keessan hin salaattu? Eh? Jaartiin keessan hin salaattu moo? Inni salaatti maa sala jaartiin salaanne akkamiin godha sala? Innaa kanaafuun immoo anis immoo jaartiin salaanne maalitti godha ree? Maasumaa jedhee baxxaaniyaa bakka baxxaaniyaan jaarsa buufadheette waa amantii dubbattee reeti. Okay, amma ati pheenxee moo ortodoksii? An pheenxee. Pheenxee wangeela beeytu moo tan beeyin? Pheenxee wangeela hin beekne jiramu. Hayyee ta wangeela dhugoomsitu moo tan gantu? Ara Yesuus an du'a koon filadha malee wangeela hin ganu. Tole dubbii Yesuusin fudhattaa? Ee. Yoo ati fudhatte anaas sobe keewwatuma tokko si dubbisaa hin fudhattaa? Dubbii Yesuus irraa moo? Ee. Maa isin tunaa dubbisa moo ani hin dubbifadhu? Okay, atumaan dubbise akka fudhattuun si ilaala. Macaafa biraa ni qabdaa? Maa ganaa Yesuusin fudhachaara moo an ganaa Yesuusin erga fudhadhe waggaa meeqa irraan? Akkasitti kaa waan kana dhageessi natti fakkaata malee amantii sana qabachuudhaaf miti umraa deemuu dhufa. Umraan ikkoo jechuun Saudii kanatti deemtu ikkoo achi taznaannoodhaaf miti. Umraa jennaan bakka namni deemeetti hajjii godhu sana deemtee ilaaluudha malee iddee taznaanna'amuu miti haadha koo. Akkasitti fudhadhu malee. ስታስወሪያን ነበር። ይኸው እዛ ጋ እየቃመልሽ ነው። አብረን ነው የምንቅመው። ሲጋራም ይጠጣል። አብረን ነው የምንጠጣ የኔ ውድ። ሲጋራ አዎ ጋንጃም ይስባል። ነይ አብረን ነው የምንስመው። አንቺ ባልና ሚስት መሀል ወሬ አታመላልሻል። Nama jidduu keessan galee oduu tokko tokko akkanaatti isinii deddeebisu isinii yaadee miti. Kan keessanis fudhatee gatii inni deemu jennaan. Akka kana gisee inni dhufe baqe. Akkasii malee hin dhiisanu jarri. Dhiirri cimaan akkamii jechuudha yeroo na bira ga'e qodaan isaan hojjetu waan ta'e garuu hin beeku rakkinni anarraa ta'e abbicharraa ta'e wanta hin beeku hin jiru bakka amma dhiira shanii wayii mokkoreera dhiira shan waan ta'e mokkoreera dhiirri shananiyyuu qodaan isaan hojjetu jalqaba irratti duraan eerume ilmoo tokko argadheetan. Alaa amma warra shaarmuxaa akkanaa kanaa wajjiniin jechuudha. Ganda tokko himachuunis amantaadhuma iyyuu tokko walitti himachuun nama jibbisiisa. Wallaahi wabillaahi of nu jibbisiisa jechuudha shamarran keenya. Baalagummaadhaan daangaa darbitaniitu warra Jimmaa kun. Likkii keessan isinitti himna amma. Keessumatti ijoolleen Jimmaa ijoollee seenuu Muslima ta'a Jimmaan ta'a jechuudha. Kan baalagataa yeroo ammaa kana sadarkaa tokkoffaan qabatee jiru ijoollee keenya Jimmaati. Dheengadda gastii mucaasaa Walloo meeshaa ol baasee sanarratti kan dhaqee achitti ol bahee natti fiincaan afaan kiyyatti lalliqimsaa jedhu ijoollee Jimmaati sanuu Muslima. Kan achirra taa'ee quba ofitti dha'ee akkas quba of keessaa fuutee akkana jettee itti agarsiistee maa jettee achirratti afaan waan nama jibbisiisu kana dubbatu ijoolluma Jimmaati. Maal takkana isin baalagee isin godhaa jira? Safuu akkamitti fixattan ofirraa tasuma akka of dagattanii biyya keessan dagattan maatii keessanii dagattan ofumallee yaadattan xiqqooruma sii of anumti maannettanii namummaadhuma keessanii of hin beektanii isin. Maal dabaalagummaa akkana daangaa darbe? Ijoollee Jimmaa fi ijoollee Harargee wal fakkaachaa jirtu miti isin lammanuu ofii gadhaa dhugaa rabbicha. Bakki kun lamman bakka jaallatamaa fi nama jaallachuudhaanis ta'e uummata akka Itoophiyaatti filatamaa ta'an keessaa isa tokkodha. Uummata kabajaa qaban isa tokkodha. Amma garuu ijoolleen amma dhalataa jirtan garuu uummata kana arrabsiisaa jirtu. Keessattuu ijoolleen durbaa tokko tokko uummata kana arrabsiisina dhugaa rabbi. Jimmaanis baay'ee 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 seenaadhaan ni beekamu. Harargeen immoo waa'ee jaraayyuu dubbachuun barbaachisu. Miti ormiyyuu jaraaf ragaa ni ba'a. Turime. Ati garuu maaliif nan fuutu yoom na fuutaa? Fuudha. Ay fuudha. Yoomiin si fuudha beektaa? Gaafa dilbanniif garanfasni walirra oolan. Isaan immoo yoom walirra oolu? Hin beekamu tarii waggaa 10 15 yookiin immoo walirra ooluu dhiisuus danda'u. Maal jechuudha? Yoo isaan walirra oolan ta'e tutuu nan fuudhin hafta jechuudha? Lakki akkas jechuu koo miti. Ahaa. Akkam jirtu nagaa keessanii? Lakki lakki isaan immoo waan barbaannu argannutti gadi hin teenyu mucaa keessan mucaa keenya barbaacha dhufu. Mucaa keessan isa kamiif mucaa keenya barbaaddan? Mucaa keenya isa bareedaa shamarran irratti wal fixaa ooltu kanatu mucaa keessan ishee fokkistuu kana barbaade. Tole sammuu mucaan keessan maal qaba? Kaalsii kan Paakistaan lamaa fi kan Taayilaandi tokko, surree boondaa sadii fi kan Turkii tokko, kophee Saamu'eelii fi Adiidaas akkasuma immoo gaafa ayyaana wagga waggaan kan kaawwatu kophee qodaa tokko qaba. Tiishartii fi jaakettii immoo kanuma biyya keessaa lama lama qaba. Tole sammoo erga jette qoosaa mucaa keessanii hedduu waan jaallanneef intala keenya bilisaan isiniif kennineerra. Isin qoosaani maalan qoosaa? Qoosaatu ishee jiraachisaa intala keessan. Moo manatti jibbitaniittu? Isheen fuudhu ani ba'aa keessan isin irraa kaasaa fudhaa deemaa achi. Obsi! Obsi! Waliigaltii ummata keenya jidduutti akka hin uumamneedhaaf yeroo baay'ee kan jarri iyyaa oolanu kan baay'ee kurrifataa oolanu sodaatina guddaa gatii qabanu jenna. Ummanni keenya akka inni tokko ta'u hin barbaadanu. Yeroo kana keessatti immoo ummanni keenya dammaqee tokkummaa isaa yeroo agarsiisu agarru gammachuu guddaan nutti dhaga'ame. Akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota keenya. Akkuma agartan kana jaalli nu biratti argaman kuni maqaan qabsoo keetiin? Yaadannoo. Jaal Yaadannoodha. Kan dhalootaan mootuu Fayyee jedhama. Kan isaan mootuu maqaan qabsoo Jaal Wabiidha. Kan dhalootoo? Dabalaa. Dabalaadha. Akkuma agartan ka viidiyoo illee isin hojjenneetiin hin turre sana dura. Ilmaan Oromooti. Ilmaan Abbaa Gadaati. Oromoon nagaa argachuu qaba. Qe'ee isaati irratti nagaan bahee galuu qaba. Mirga biyya abbaa biyyummaa isaa kabachiifatuu qaba jedhaniit karaa nagahaatiin dhufanii hidhannoo isaanii guutuudhaan kan nutti makamanii. Baay'ee nama gammachiisa yeroo tokkummaa uummataa akka kanatti agarru keessatti baay'ee gammannee jirra. Bakka lolisaattis ta'e tokkummaa jara gizee jarri akka kanatti agarsiisanus. Tokko tokko harkaa fuudhee akka kanaatti yeroo walii dabarsu ilaallu keessatti baay'ee gammannee jira. Ija namaa Rabbi isinirraa haa qabu jenna. የአዲስ አበባ ጉዳይ ከተነካ እኔ ብልጽግናን ለመጣል ከሴጣን ጋር እሰራለሁ። አዲስ አበባን ከነካችሁ አደርሱለት ለዚህ ዘገምተኛ መሀይም። እናንተ አንድ ማወቅ ያለባችሁ ነገር ቢኖር የኦሮሞ ልጅ ሆኖ ብልጽግናን የሚደግፍም የማይደግፍም በፊንፊኔ ጉዳይ ከመጣችሁብን በአንድ ክንድ ቁመን ጆሮአችሁን ቆርጠን እናበላችኋለን። አባታችን ናችሁ ጠብቀው ይሰጡን። እኛም የልጅ ልጆቻችንም እየጠበቁ ይኖራሉ። ፊንፊኔ የኦሮሚያ እምብርት ነች። የኦሮሞና የኦሮሞ ብቻ ነው። ሌላው እንደፈለገ እዛ ውስጥ መንቀሳቀስ ይችላል። የመስራት እድል ይኖረዋል። ባለቤትነቱ ግን የኛ ብቻ ነው። ፊንፊኔን ከን ኦሮሞ ሀጠራ ሼር ኮፒ ሊንክ ጎዲ ብራንገኝ ማንኛውም ሰው የኦሮሞ ልጅ ሆኖ በፊንፊኔ የሚደራደር ሰው የለም። Leenca koo akka kanaatti itti nuuf himi. Mataa gadi qabannaan yookiin immoo kadhaadhaan wanti dhufaa jiru hin jiru. Akka kanaatti gisee jarri akka dalga haasoo barbaadan dalgatti haasoftanii naan kan walii galuun danda'amu malee yeroo baay'ee kadhaadhaan wanti ta'aa jiru hin jiru. Kadhanneerra waggaa 20, 30, 40, 50, 60, 70 kanaa ol kadhatamaa ni jiru. Kadhaan kun garuu jaraaf sodhaa fakkaateetti mul'ata gatiin ni jiru jennaan sodhaa sana immoo maal akka inni ta'e itti agarsiisuun dirqama. አዶናይን በጣም ነው የምወደው። በእናንተ ስም ህዝቦቼ፣ ወዳጆቼ፣ እንደኔ ጭኩኖች Ayyoo Sangeetaa koonsartiidhama mana taaziyaa deemteeti. Maali xiqqeenya hagana ga'e? Ati artistii saba guddaa kanaa taatee bakka namni tokko nama hagas ga'u keessa afaan Oromoo hin beekne madaraka irra dhaabattee jirtuu giza jettu namni tokko jirra nama jedhu hin jiru. Artistiin tokko gize saba tokko keessaa bahee waan xiqqeenyaa yookiin immoo bakka isaan hin malletti argamu, ofii isaatii qofa osoo hin ta'in saba san qabateeti. Fuuldura namoota waan jiruufi maqaa saba sanii qabateeti kan inni achi sanitti argamu. Kanaafuu bakka isin hin malle dhaabbatanii nullee of jala nu saalfachiiftan. An amma mooraalii ittiin si qeequu hin qabu. Garuu waan natti dhaga'ame public dubbachuu qaba. Yoo akkanaa si bira jiraadhee yookiin maalii gorsa maalii osoo hin taane hin ta'u bakka. Inti. Osoo amma afaan nama beeku ta'e, jirtuu namni jedhu mana taasisaa fakkaata. Namni tokko jirra namni siin jedhe hin jiru. Amma ka akka Hacaaluu faa yookiin bakka Oromoo biratti asoo amma jirtuu jette, madireekiin guutuu jirra, mee ilaala, as bira jirra. Kan jirtu ijoolleen raayyaa jirtu, raayyaa raayituu jirtu, ijoolleen wal. Gaachana aartii. An waan maal akka isin tuqeen beeku, aartii fi maalillee gaachanni aartillee isin keessaa badee jira. Yoosan Geetaahun wanti inni hojjete dogongora guddaadha. Haa ta'u malee dogongora kana immoo agarree ulee irratti furachuu hin qabnu. Gorsinee deebifachuu qabna. Namoonni keenya yeroo tokko tokko waan hin taane keessa galuun jira ni beekama. Haa ta'u malee gorsii fi yaadachiisni barbaachisa. እናንተ ልትገሏቸው ስትሄዱ እጃቸውንና እግራቸውን አጣጥፈው ከ2011 ጀምራችሁ እስካሁን ድረስ እየገደላችኋቸው እንዳለ አሁንም እጃቸውን አጣጥፈው ቁጭ ብለው መገደል አለባቸው። ተደራጅተው ራሳቸውን ማስከበር የለባቸውም የሚባል አባባል ነው እያስተላለፍክ ያለው። Dhagaye, laala, irratti afaan Amaariffaatiin si deebisuudhaaf namaaf hin galu. Oromiffaan sitti himaa, ni beektaa sirriitti. ችግር የለውም። በኦሮምኛ መናገር ትችላለህ። Akka ajaa'ibaatti afaan Oromoo barattee haasaa jirta. Laal, Oromiyaa keessatti atii miti, ati sabiyyii kana miti, abbaan kee Oromiyaa keessatti dhalate natti fakkaata. Lafa qabdanii. Ameerikaa keessatti yoo dhalatte ristiidhaan Ameerikaa keessaa lafa hin qabdu jechuudha. Seera biyya Ameerikaa kabajjee, alaabaa biyya Ameerikaa kabajjeetiyyi mirgi keessi eegama. Ati Amaaraa taatee Oromiyaa keessatti dhalatte erga taate, mirga jiraachuun qaba gaafa jettu, seera Oromoo kabajjee, ummata Oromootiif bultee, alaabaa Oromoo baadhattee jiraachuu ni dandeessa. Miti, ani olaantummaa Amaaraatiinan jiraachuu qaba. Alaabaa lummuxxii uffadhee መሬቱ የወለጋም ለኔ ነው ብዬ ምንም የለም, ni ajjeefamtaa jechuudha. Amman dubbatamaa jira, beekadhu. Ati amma viidiyoo ammaatiif boossaa miti. Viidiyoo ammaatiif boossaa gara fuulduraatti arguuf jirta. በእያንዳንዱ አማራ ኦሮሚያ ውስጥ ካልወጣም mas'uulinnatii fudhadhee nan ajjeechisiisa. Jimma irraa si ጀመረ። ጅም ትወጣላችሁ፣ በሰላም ውጡ። Okay፣ ትገሉታላችሁ፣ ታጠፉታላችሁ ማለት ነው። እያንዳንዱ አማራ ካልወጣ ከኦሮሚያ ክልል ከጅማ ጀምራችሁ ታጠፉታላችሁ ማለት ነው አማራው። Record አድርጊ፣ record አድርጊ። በእያንዳንዱ በሰላም ካል በእያንዳንዱ ትወጣላችሁ፣ በሰላም ይሰማል። Afaan Oromoo ni beektaami? Afaan Oromoo ni beektaa? Saba kee Amaaraadhaaf ergaa kana dabarsa. Oromiyaa keessa teenyee lollee lafa kana irratti kabajnee of kabachiifna kan jettu taanaan, namni itti sii gaafatamu hin jiru. Oromoon akka durii miti. Dammaqee jira, dallanee jira, aaree jira. Hin jiru sichi kana booddee iyyitee iyyuu baatte, falmattee falmachuu baatte. Osoo seeraan namni nama ajjeese kan qabamu ta'e, Oromoo waggaa 100 guutuu ajjeefametuyyuu nama sana ajjeesetu seeraan qabama. Isinuu hin qabamne, Minilikii kaasee amma yawwanaatti isinuu hin qabamne, namni ajjechaa isin ajjeeftan, buqqisa isin buqqiftan itti isin gaafate hin jiru waan ta'eedhaaf, Oromoon kana booda yoo isin ajjeese qaamni itti nu gaafatu tokko hin jiru. Akkasitti of amansiisa. Qalbiin Juhaar Muhammad fa'i yoona amma reef jalqabe, dhugaa rabbi isinitti dhaggeeffadhaa. Jaallattanis jibbitanis dhugaa jirtu tokko isinittan hima. Guyyaa guyyaadhaan baatanii, guyyaa guyyaadhaan baatanii akka saree maraatu iyyitu. Dhagaa jirtu warra jaboyi, guyyaa guyyaadhaan baataniitu akka saree maraatu iyyitu isin. Maaliif yoo jettani, dhiiga qulqulluu saba Amaaratu harka keessan irra jira. Na dhaggeeffadhaa. Dhiiga qulqulluu saba Amaaraatu harka keessan irra jira. Guyyaa guyyaadhaan baatanii akka saree maraatu iyyitu, nuyi immoo teenya isin dhaggeeffanna. Iyyi keessa Oromiffaan ergaa siin dabarsaa jirtu mucaan kun asuma keessatti guddatte yookaan Oromiyaadhuma keessatti akkasiin guddatte beekamaadha. Maatiin isii Oromiyaa keessatti da'aniiti natti fakkaata. Oromiffa bareechitee beekti. Bareechitee bareechitee beekti. Oromiffaan wanti isiin dabarsaa jirtu akkuma isin dhageessan waan marzii qofadha. Haa ta'u malee maal akka ta'u gara fuulduraatti ni ilaalla. Leenci ciiseennaan yoo wanti barbaade dhufee irra hojjete rakkoo hin qabu. Gaafa inni dammaqe wanta ariinu bakka isaanii qabata jedhee abdii. Sagantaa akka kana fakkaata. Sagantaa bira turuu oolu ta'anii haasuudhaa ta'e komitii jalatti barachuu kee akka gara mi'aan hojjetu turtan.